Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet iddootti koomuu yookaan gabaa gurraachaa yookaan hawalaa isa jedhamuun guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufaa jechuudha. Akkasuma guyyaa har'aarree biyyoota 20 qabadhee dhufee hin jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin illee baankota immoo akkuma beekamu egaa baankota akka jareen qabadhee dhufaa guyyaa galee baankii daldala Itoophiyaa yookaan Nigdi baankiitiin biyyoota 5 qabadhee dhufee guyyaa har'aa immoo baankii gajareetan baankii dashaniin biyyoota 5 qabadhee dhufee jechuudha. Gabaabumatti karaa Itiyoo Bilaak Maarkeetiin akkuma beekamu biyyoota 20 karaa baankiitiin immoo akkuma jedhe baankii dashaniin biyyoota 5 qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa nagaa waaqayyoo sin dhageenye nagaan waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u warroonni mana kanaaf haaraa taatanii channel kan subscribe share like gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan share like gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti caqasaa isiniin jedha. Viidiyoon koo gabaabadha. Keessattuu immoo warroota gara biyya keenyatti ergatanii fi faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Keessattuu karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin biyyoota 20 kana keessa biyya tokko yoo jiraattanii salphumatti isa nana dubbadde kana baay'ifattanii argachuun hin danda'ama jechuudha. Daldala isin ergu sanaanii nama birrii isin ergu sanaanii hin dabalamoo hin qanase jechuudha. Salphumatti viidiyoo kiyya keessaa argachuun hin danda'ama jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin illee guyyaa har'aa akkuma dura dubbadde baankii dashan yoo ergatan jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota 5 kana keessa biyya tokko yoo jiraattanii salphumatti baruun hin danda'ama jechuudha. Akkasuma karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin irree karaa baankiitiin illee jechaadha. Itiyoo Bilaak Maarkeetti immoo asirratti Itiyoo Bilaak Maarkeetti akka baankii miti. Baankiin torbee tokko guyyaa 2 guyyaa 3 yookaan hin dabala hin hir'isaa jechuudha. Itiyoo Bilaak Maarkeetti garuu guyyaadha guyyaatti yookaan sa'aatiitti garaagarummaa qabaa jechuudha. Hanganamaa fi kan galgalaa kan guyyaa garaagaraa jechuudha. Tokko miti utuma san onlaayinii irra jiraniyyuu hin jijjiiramaa jechuudha. Itiyoo Bilaak Maarkeetti baankiin garuu torbee tokko illee turuu danda'a. Torbee keessatti baankiin daldala Itoophiyaa hanga torbee 2 turuu danda'a jechuudha. Otoo hin dabalin yookaan osoo hin hir'isanii jechuudha. Baankiin daldala Itoophiyaa baankii waliigala Itoophiyaati waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu turuu danda'a jechuudha. Itiyoo Bilaak Maarkeetti garuu akkasii miti. Itiyoo Bilaak Maarkeetti kanarraa kan sa'aatii kanaaf kan galgalaa garaagarummaa qabaa jechuudha. Yookaan saantii wayii dabala yookaan saantii wayii hir'isaa jechaadha. Egaa akkuma beekamu guyyaa irraa akkuma beekamu biyyoota akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Hoomaan rihaala, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Baareen dinaara, Kuweet dinaara, Joordaan dinaara, Chaayinaa yowaanii, Paawundi sterlingii, Yuuroo, Koronaa, Turkii liiree, Ijipshaan paawundii fi salphumatti biyyoota 20 jechuudha. Karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin akkuma beekamu jechuudha. Karaa baankiitiin immoo akkuma jedhe baankii dashaniin biyyoota 5 kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Paawundi sterlingii, Yuuroodha jechuudha. Biyyoota 5 jechaadha. Egaa Itiyoo Bilaak Maarkeetti guyyaa har'aa biyyoonni dabalanii jiru, biyyoonni hir'isanii jiru jechuudha. Guyyaa har'aa dubbachuudhaaf hin ulfaata jechuudha. Wal keessa makamee jira jechuudha. Maaliif biyyoota 20 waan ta'eef biyyi kun dabale biyyi kun hir'ise jedhee addaan baasuu hin danda'u jechuudha. Maaliif yeroo dheeraa natti fudhataan illee hin beeka garuu yeroo natti fudhata jechuudha. Kanaafuu salphumatti guyyaa har'aa biyyoonni dabalanis hin jiru, biyyoonni hir'isanis hin jiru jechuudha. Biyyoonni hir'isan akka naannoo saantiba 20 akkas kan hir'isee jira. Kan dabalanis immoo saantiba 20 yookaan 10 kan dabaletu jira jechuudha. Salphumatti guyyaa har'aa karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin biyyoonni 20 kana keessa biyyoonni kaan dabalanii kaan hir'isaniituma jiru jechuudha. Amma salphumatti guyyaa hundayyuu Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a guyyaa har'aarree akkasuma Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a jechaadha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin birrii 100 birrii 81 fi saantiba 98 jechaadha. Karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin karaa baankiitiin immoo baankii dashaniin Ameerikaa doolaariin tokko birrii 100 birrii 56 fi saantiba 07 jechuudha. Baankii dashanii jechuudha. Baankiin asirratti garaagaraa jechuudha. Baankiin kanaafani baankii maqaalee dubbada jechuudha. Baankiin kan baankii daldala Itoophiyaa kan baankii Awwaash baankonni hundumtuu akkuma maqaa isaanii garaagara ta'e salphumatti hundi isaanii garaagaraa jechuudha. Tokkoo miti garaagaraa jechuudha. Sharafannaan doolaara isaanii biyyoonni hundumtuu jechaadha. Baankonni hundumtuu jechuudha. Kan biyyoota hundumaayyuu garaagaraa jechuudha. Asirratti kanaaf baankii maqaaleen dubbadha jechuudha gaafan naannoo jiruuf jechaadha. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin birrii 100 birrii 26 fi saantiba 84. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin birrii 100 birrii 27 fi saantiba 62. Hoomaan rihaalli tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin birrii 400 fi birrii 73 fi saantiba 21. Kan itti aanu Duubaa dirhaamiin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin birrii 49 fi saantiba 54 jechuudha. Birriin Duubaa karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin jechaadha. Akkasuma Duubaa dirhaamiin tokko immoo karaa baankii dashaniin jechaadha. Akkuma dura dubbadhe birrii 45 fi saantiba 27. Saawud Arabiyaa riyaalli karaa Itiyoo Bilaak Maarkeettiin birrii 48 fi saantiba 48.
akkasuma Saawudi Arabiyaa riyaalli immoo karaa baankii dashanii birrii 44 fi saantiba 16 jechuudha. Birriin Duubaay fi birrii Saawudii garaagarummaa birrii tokkoyyuu hin guutu jecha kan isaan wal caalanii jechuudha. Salphumatti garaagarummaa birrii tokkooti bakka gabaabumatti jennee dhiifna jechuudha. Maaliif hangama waliin caalan karaa baankiitiin ta'e karaa Ethio Black Markettiin jechaadha. Birrii Duubaay dirhamni fi birrii Saawudii riyaalli jechaadha. Kan itti aanu baareen dinaarri karaa Ethio Black Markettiin birrii 400 fi birrii 82 fi saantiba 40. Kuwait dinaarri karaa Ethio Black Markettiin birrii 500 birrii 90 fi saantiba 72. Jordan dinaarri karaa Ethio Black Markettiin birrii 200 birrii 56 fi saantiba 65. China yuwaniin karaa Ethio Black Markettiin birrii 26 fi saantiba 98. Kan itti aanu paawundiidha. Paawundi sterlingiin karaa Ethio Black Markettiin birrii 200 birrii 40 fi saantiba 89. Akkasuma paawundi sterlingiin karaa baankii dashaniin jechaadha. Birrii 200 fi birrii 11 fi saantiba 81 jechaadha. Kan itti aanu koronaadha. Koronaan tokko karaa Ethio Black Markettiin birrii 19 fi saantiba 04. Yuuroon tokko karaa Ethio Black Markettiin birrii 200 birrii 8 fi saantiba 80. Akkasuma yuuroon tokko immoo karaa baankii dashanii birrii 100 fi birrii 85 fi saantiba 41. Swiss franc tokko karaa Ethio Black Markettiin birrii 200 birrii 26 fi saantiba 77. Kan itti aanu Turkiidha. Turkii liireen karaa Ethio Black Markettiin birrii 3 fi saantiba 91. Kan itti aanu Ijipshaadha. Ijipshaan paawundii yookaan birrii Ijiptii tokko karaa Ethio Black Markettiin birrii 3 fi saantiba 64. Israa'el sheekiliin tokko karaa Ethio Black Markettiin birrii 61 fi saantiba 84. Yemen rihaalli tokko karaa Ethio Black Markettiin 0 saantiba 76. Hindii ruupiin tokko karaa Ethio Black Markettiin birrii 1 fi saantiba 92. Paakistaan ruupiin tokko karaa Ethio Black Markettiin 0 saantiba 65 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti karaa Ethio Black Markettiin biyyoonni 20 kana fakkaatu akkasuma karaa baankiitiin akkuma jedhamu baankii dashaniin biyyoonni 5 kana fakkaatu jechaadha. Egaa kan biraa immoo kanaan jechuu barbaadu warroonni Jordaanii Beerut yookaan Libnaan jirtan fakkeenyaa fi birriin biyya Jordaanii dinaara jedhama. Warroonni mana madabii jirtan immoo dinaara biyya sana osoo hin taane doolaarii fudhattu jechuudha. Akkasuma Beerut yookaan Libnaan birriin biyya Beerut yookaan Libnaanii paawundii jedhama. Paawundiin Beerut yookaan Libnaanii paawundoota keessa baay'ee xiqqoodha. Garuu paawundiin hedduutu jiru. Paawundoota keessa paawundiin Beerut xiqqoodha jechuudha. Kanaaf isinillee birrii biyya sana osoo hin taane doolaarii fudhattu. Doolaariin baay'eetu jira jechuudha. Akkuma paawundiin baay'een jiru, akkuma dinaarri baay'een jiru. Doolaariin irra hedduutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf ani Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee jira. Ani maqaa isaanii hin eenillee hedduutu jiru jechuudha. Kanaafuu isin salphumatti warroonni Jordaanii Beerut yookaan Libnaan jirtan jechaadha. Ameerikaa doolaariidhaan irra eeggattu yookaan saabbattu jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa irraa karaa Ethio Black Market yoo ergattan warroonni Jordaanii Beerut yookaan Libnaan jechaadha. Birrii 100 birrii 81 fi saantiba 98 irra eeggattu jechuudha. Karaa Ethio Black Markettiin yoo ergattan jechaadha guyyaa har'aa. Karaa baankiitiin immoo yoo ergattan akkuma dura dubbadhe immoo baankota keessa baankii dashanii yoo ergattan jechaadha. Warroonni Jordaanii fi Beerut yookaan Libnaan keessattuu warroonni mana madabii jirtan jechaadha. Karaa baankii dashanii yoo ergattan Ameerikaa doolaariin tokko baankii dashanii birrii 100 fi birrii 56 fi saantiba 07 jechuudha. Kanaan irra eeggattu yookaan saabbattu jechuudha. Salphumatti warroonni Jordaan jirtanii dinaara biyya sanaa miti jechuudha. Warroonni Beerut yookaan Libnaan immoo paawundii biyya sanaa miti jechuudha. Paawundiin akkuma dura dubbadhe xiqqoodha jechuudha. Akka birrii Yemenii akka birrii Paakistaanii baay'ee xiqqoodha. Salphumatti birrii Itoophiyaatii gadi jechuudha. Kanaafuu isinillee Ameerikaa doolaariidha ta'a jechuudha. Warroonni Jordaan immoo dinaarri Jordaanii doolaarii Ameerikaa hin caala jechuudha. Haa ta'uyyuu malee waliigaltee dallaalota biyya sanaa fi biyya keenyatti jechuudha. Birrii biyya sanaa osoo hin taane Ameerikaa doolaariidhaan irratti waliigalanii jiru waan ta'eef jechaadha. Egaa gabaabumatti viidiyoon karaa kana fakkaata. Viidiyoo birootti nan godhitti deemnutti nagaan naaf tura.